Akka fuune akkam bisodoota fi maatii waldaa hojii gamtaa keenya odeeffannoowwan har'aaf qaban isin biraan geenya annaatoo mangistuutii hanga suutii keenya xumuraatti nu waliin tura. Waldaan hojii gamtaa qusannaa fi liqii maallaqaa awwaac naannoo Oromiyaa magaalaa Holataatti miseensota isaa 1400 ta'anii tajaajila kennaa akka jiru beeksiseera. Awwaac magaalaa Holataatti amajjii 2012 irraa eegalee miseensota 1469 oliif tajaajila kennaa akka jiru hoogganaan damee Holataa kan ta'an obbo Amaara Birhaanuu himaniiru. Awwaac magaalichatti tajaajila isaa hunda miseensotaaf qaqqabamaa taasisuuf hanga ammaatti miseensota 1469 oliif qusannaa qarshii miliyoona 226 ol walitti qabuun miseensota 308 fi liqii qarshii miliyoona 327 ol akka kennanis ibsaniiru. Ani maqaan koo obbo Amaara Birhaanuu jedhama. Hojii gaggeessaa Awwaac damee Holotaati. Arragaa miseensota waldaa hojii gamtaa keessatti miseensa ta'anii waggoota hedduuf turan akkasumas immoo haaraa ta'aniif naannoo miseensa 150 ol tajaajila hubannoo miseensaa cimsuu kennineerra. Akkasumas immoo miseensota filatamanii miseensota 3 ta'aniif waraqaa beekamtii miseensotaaf kennineerra. Miseensonni kun xalayaa beekamtii kan kennineefi waldaa hojii gamtaa keessatti miseensa baay'ee galchuudhaan takka lammaffaa immoo qusannoo isaanii idilee ji'a ji'aan utuu addaan kutiin namoota qusatan akkasumas immoo liqii liqeeffatanii liqii isaanii seeraan namoota deebisan namoota 3 filatamaniif waraqaa beekamtii kennineerraa fi xalayaan beekamtii kun kanaan dhaabbatan ta'in gara fuulduraatti itti fufsan jechuun torban seeviing moobalee yookiin immoo qusannoo torbanii jennee torban lamaaf sanyoo irraa yookiin immoo wixatarraa kaasee kan itti fufu jira. Sana keessatti namoota filataman ammas namoota 8 ta'anii fi waraqaa beekamtii kana kennachuudha. Isa kun kan kenninu namoota qusatan qusannoo isaanii addaan ittiin namoota qusatan akkasumas liqii namoota liqeeffatan deebisan liqii isaanii seeraan cufaniif waraqaa beekamtii kennina. Dabalatee xalayaa beekamtii kun kennuusaa fi leenjii kana booddee hawaasni naannoo kana jiru warri waraqaa beekamtii fudhatan kuni waldaa hojii gamtaatti miseensa akka fidan hubannoo isaanii cimsineerra akkasumas daa'imman qabaniif daa'immaniif akkaawuntii akka banan hubannoo isaanii cimsineerra isaan qofa otoo hin ta'in namoota biraas akka affeeran hubannoo isaanii daran cimsinee jirra jechuudha. Inni biraan hawaasni naannoo kana jiraattan naannoo Holataa fi naannoo Holataa keessa jiraattan Mugar ta'uu danda'a, Incinnii ta'uu danda'a, Gincii Holonkomii keessa jiraattanii damee Holataatti dhuftanii miseensa taatanii waldaan hojii gamtaa keenyaa tajaajila inni kennu kamuu asitti argachuu waan dandeessaniif akkuma balballi keenya banaa ta'e lapheen keenyas tajaajiluuf banaa waan ta'eef dhuftanii tajaajila waldaan hojii gamtaa keenyaa kennu akka argattan kabajaan isin beeksisaa isin gaafadha jechuudha. Kana walii wal qabatee damichatti sadaasa 12 miseensota 150 ol ta'aniif leenjiin hubannoo uumuutu akka kennamee fi miseensota seenaa qusannaa fi liqii gaarii qabaniif waraqaa ragaa akka kenname himaniiru. Miseensonni guyyichatti waraqaa ragaa kennameefis bu'aa Awwaacirraa argataniin hojjechuun akka jijjiiraman hirmaatota sagantichaaf ibsu waraqaa ragaa argatanitti gammaduu isaaniis himaniiru. Maqaan kiyya Siisaa Balaachoo naan jedhani Awwaacitti karaa riyyaa kiyaanan dhufee immoo Awwaac keessatti tajaajila baay'ee kennuudha hawwiin koo keessattuu qusannaa daa'immanii qusannaan maal akka ta'e daa'imummaa kiyarraa hin beeka qusannaan maal akka ta'e. Har'ammoo qusadhee waan guddaa yaada liqaafis of qopheessan jira. Almost bara kana liqaa ji'a onkololeessaa keessa galmaa'eera. Liqaa guddaa fudhadhee waan guddaa waan akka daldalaa keessa galuun yaadaara. Hojiin hojjedhu maallaqa na jijjiiruu hin dandeenye kan na jijjiiruu danda'u tokkoof tokko qusannaa isa kanaadha. Yoon qusadhe ofii kiyyaafis ijoollee kiyyaafis nan ta'a waan jedhee yaade sanaaf waggaa 3 fi isaa oliif qusannaa guyyaa tokko mindaan argadha mindaa jalqaba dhifama hin dheeressu waa 5 ittan qopheessa qubni kiyya 5 miti qubni keenya 5 miti 5 keessaa inni kun kennaa kurnoodha kurnoo mana amantaatiif ishee kanaadha inni kun waan ittiin jiraadhu maatii kee waan ittiin jiraachisu inni kun immoo long pilaanii dheeraa kanan qabu keessa tokko isa kanaadha. Inni biraa isheen kun qusannaa jira waanuma har'a ittiin hojjennee ittiin nyaannee ittiin bullu jira miti torban lama keessatti waan hojjennu sanaadha. Isheen kun xiqqaashuudha miti isheen kun tarii warri naa gadi jiraachuu malu warri karaarra jiran maal jedhan jiru ishiisan goonaa isinii gala miti. Kanaaf Awwaacarraa beekamtii naa kenne galatooma hin jedhaa. Hiriyoota 10 ol fideera amma immoo 10 ol nan fida waan jedhuun qaba ani beekamtii naa kennitaniif guddaa galatooma hin jedha. Hordoftoota fi maatii waldaa hojii gamtaa keenya odeeffannoo yeroo garaagaraatti miidiyaalee hawaasummaa keenya gubbaatti xumuraan geenyu hordoftanii fi yaada keessan akka nuuf kennitan kabajaan isin gaafanna.